Finxaalessummaan walqixxummaa sabaa aadaa fi amantaatti amanuu dhabuu fi dantaa waluutiif dhimmamuu dhabuu yoo ta'u rakkoolee wayitaawaa qormaata biyyattii ta'an keessaa isa tokkodha. Finxaalessummaan ofittummaa irraa madduu fi bifa garaa garaatiin calaqqisiifamu gaaga'ama siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa hordofsiisuun ijaarsa biyyaa irratti qormaata ta'aa jira jedha ogeessi saayinsii siyaasaa fi dinagdee Sanyii Urgaa. Gaaga'ama dinagdee, gaaga'ama siyaasaa fi dippiloomasii, gaaga'ama hawaasummaa biyya kana keessatti kan qaqqabsiisaa jiru finxaaleessummaadha jechaa. Dinagdee keessallee jira finxaaleessummaan kun baay'ee zawee. Dinagdee keessatti immoo nama isa fakkaatuu fi nama akka isaa malee akka hin daldalleen danqaa itti godha. Mana barnootaa keessallee jira finxaaleessummaan biyya kana keessatti. Saba isaa keessaa kan dhufe karaa adda addaatiin akka inni ol ba'u godha. Warra kaan immoo miidhuudhaan, andarmaayin gochuudhaan, xiqqeessuudhaan, aamilee isaaniitti bu'uudhaan akka hin barannellee dhoowwuu mana barumsaarraa fi hamma nama dhoowwutti. Karaa daandii waltataa adda addaa uumanii jechaadha. Teessoo mootummaa qabatee hojiin inni hojjetu nama adda addaa diiguudha. Hojiin inni hojjetu nama wal caalchisuudha. Finxaaleessummaan gadi baanee dubbachuu qofa miti. Nama namarra caalchisu, afaan afaanirra caalchisanii yaaduun faayidaa uummataa gara dabarsu uummataan isaa finxaaleessummaa guddaadha jechaadha. Dhiibbaa finxaaleessummaan ga'u qolachuun ijaarsa biyyaa mirkaneessuuf imaammata dantaa waloo sabaa fi sablammootaa eegsisan hojiirra oolchuu fi olaantummaa seeraa kabachiisuun hojmanee battalaa mootummaadhaan hojjetamuu qaban ta'uunis ibsameera. Neeshin buildingiin biyya kanaa gaa reefu bara kana kan jalqabeera. Isteet istiraakchariin erga ijaarame amma waggaa 100 darbeera. Bara 1920 asitti kaartan Itoophiyaa ammaa kun sararame namni as keessatti walitti qabamee jiraachaa ture. Garuu ijaaramni sabaa hoo maal fakkaata inni hoo yaalle han ilaallu yoo ta'e ittiin deemamnee jechaadha. Afaan tokkicha biyya olaantummaan ture. Afaan sabaaf sablammoota biyya kanaa hin kabajamneef jechaadha. Inni tokko kan olii, inni tokko kan gadii ture biyya kana keessatti. Inni tokko kan bitu, inni tokko kan bitamaa. Adeemsa bitamaa sanirra deeme amma gahe. Amma hoo ilaalle egaa hoji maneen bubbulee deeme kun ijaarsi sabaa kun xumuramuu dadhabuun isaa, ijaarsi biyyaa jalqabame kun bifa gaariidhaan hawaasa kana waan irratti walii galan, qabxiileen irratti walii galan, heera biyyattii ta'uu danda'a, alaabaa biyyattii ta'uu danda'a, daangaa biyyattii ta'uu danda'a, adeemsa rabsama diinagdee ta'uu danda'a, seenaa ta'uu danda'a, waan kun hundisaa walii galatti walitti dhufuu dadhabuun isaa, waliin tolfamee mul'achuu dadhabuun isaa. Rakkoon amma biyya keenya keessatti mul'atu kun akka mul'atu ta'eera jecha. Hawaasnis ilaalcha finxaaleessummaa miidiyaalee hawaasaa riqicha taasifachuun tamsa'aa jiru irraa of eeguu kan qabu ta'uun eerameera. Addunyaan dijitaalaan kun immoo faayidaa isin qaba, miidhaa mataa isaas hin qabu. Biyyoota akka keenya irratti faayidaa isaa caalaa miidhaa isaatti nuti cimaa jira. Amma oolaa ta'e namni tokko bakkuma tokko taa'ee yaada tokko daqiiqaa meeqatti viidiyoo daqiiqaa tokko daqiiqaa lamatti addunyaan kanarra facaasuu danda'a. Kuni jedhan kuni sirrii dheedhee namni isuma qabatee afarsuu dhiisee tasgabbaa'ee yaadu. Seenessi kaleessa biyya kana keessa tura akkaataan biyyi kun kaleessatti ijaaramte sirrii ta'uu dhiisuu danda'a. Amma oradi ijaarameera wanta ta'uu qabu deemee jira. Kanuma fooyyeffachuu malee, kanuma tottolchuu malee sabni biyya kana keessatti hiree addaa hiree bareedaa qabu, hiree sabni immoo hiree gadaanaa qabu hin jiru biyya kana keessatti. Hundumtuu lafa irra jiraatu qaba. Afaan mataasaa qaba, seenaa mataasaa qaba, duula mataasaa qaba. Waliin jiraachuun immoo dirqama ta'a jecha. Mootummaanis hojmaata itti gaafatamummaa hojiirra oolchan diriirsuun qaamolee faayidaa dhuunfaa isaanii galmaan gaachuuf jibbiinsa facaasan irratti tarkaanfii seeraa fudhachuu kan qabu ta'uun dhaamameera. Dhiibban miidiyaa karaa miidiyaalee hawaasaatiin karaa keessoo karaa aktiivistoota tokko tokko namoonni tokko tokko immoo kanuma daldalatti kan jijjiirratanii jiraatanis jiru waan ta'eef hawaasnis bifa tasgabbii qabuun deemuu qaba. Mootummaanis immoo namoota seenessa namoota walitti buusan seenessa biyya diigan kan gufuu biyyaa ta'an biyya kana keessatti namoota oofan irratti tarkaanfii barbaachisaa fudhachuutu sirra jiraataa jiru. Keessoo fi sirriitti ilaalee namoota rakkoo kanaa qaban tarkaanfii sirrii irratti. Tarkaanfii irratti fudhachuu. Finxaaleessummaa fedhii fi faayidaa gareelee muraasaa galmaan ga'uuf taasifamu ittisuuf dhaabbileen siivilii, hawaasnii fi mootummaan qindoominaan hojjechuu kan qaban ta'uunis himameera.